شهر الرحمة شهر الغفران رمضان شهر التوبة شهر القرآن رمضان شهر الرحمة شهر الغفران رمضان شهر التوبة شهر القرآن بزونت فتشلو يهن نوقعلو بوانجلي تلقات دنبرا لفيالو بتفاتي بزات اسكيمي هلاو قنا الجلكم مارن بيه هلاو قنا الجلكم مارن بيه هلاو tana hubanna kana harnuudhaaf kaka'umsa nu keessa fide akka beekamutti kan beeku kun barsiisota mana barnootaa Niikoolaas isaan kun maalirraa ka'eeti hubannoo kan kaane yoo jennu taate dhufni kun saffisaan babal'achuu isaa kunii fi yeroo ammaan tanaa biyya keenya kanallee seenee waan jiruuf irra caalaa ammas biyya tana seenuu daran naannoo aanaa keenya kana yoo seenee dhufni kun balaa hamaa fida waan ta'eef haalli jireenya aanaa keenyaatiif daldala jimaatiif waan ta'eef jecha akkaataa namni keenya wal keessa jiru kanaan wal qabatee yoo dhufni kun namni tokko biyya tana seene biitti tun balaa guddaa jala kan galtu turuu yaachisuudhaan haala kanaan qindoomii barsiisonni keenya kun dargaggeessi aanaa keenyaa kun kan bahan jechuudha. Kana bira dabree barataan keenya kan mana galee jirullee akka waan mana galee jirutti waan galaniisan kaayyoo galaniisan hubachuu dhabuudhaan namuu dirree irra deddeemee bakka jiranii waliin taphachuu wal gahanii ijoolleen ganda tokko waan jiraniif kana hunda hubannoo kennuudhaaf mana manatti illee bifa eksteenshinii wajjin kan namaa jirus ni jira. San bira dabree akkaataatti baanee hawaasa bal'aadhaaf hubannoo kan jirra dhaabbatamee xiyyaarraan kana hubannoon irraa kenname kuni kanaafuu asumaan anis waneen jechuu barbaadu bulchiinsa nageenya keenyallee manneen barnoota dura bu'aa mana barnoota Niikoolaas barsiisota keenya kanallee galatoonfachaa hubannoon kun kaasiin dhaabbatu osoo hin ta'in ammallee bakka jirrutti ammallee itti deebinee baanee bifa gurmuu kanaanillee baanee kan barsiisu ta'uu isaati. Galatoomi.